fuudhee kabajamtoota daawwattoota televizyiinii OBN kun dilbata sa'aatii sagalee hanga sagalee walakkaa kan si waliin turu sagantaa funyeeshoodha. Egaa sagantaa funyeeshoo baay'ee gaariidha. Nu bohaarsee nu barsiise warra jettaniif galatoomaa isiniin jenna. Gara fuulduraas immoo foormaatii haaraa daballee yaada biraas sa'aatiis daballee sin bira akka geenyu waadaa isinii seenna. Egaa sagantaa funyeeshoo keessaa immoo inni tokkoffaatu ni jaallatamaan sagantaa keessummaadha. Keessummaan koo har'a immoo eenyu seetan nama isin baay'ee jaallattaniif baay'ee dinqisiifattan goota tokkoon isinii qabadhee dhiyaadhe. Baandii Buraayyuu keessa yeroo turte nyaata nyaachuuf bakka wayii deemtanii tumanii si ari'anii ani maa inni mee kun nuti. Eessaa dhageessaati waan kana? Nagaama. Funyee sirriidha. Yeroo sana ani xiqqaan ture. Ammayyuu sanuma akka amma kunnatti yaa'es miti. Shubbisan hojjedha ture sochii. Irreecha malkaateetee deebisuudhaaf achitti haala guddaadhaan akka Oromiyaatti kabajama ture. Loon hedduun qalameetu torban. Irreecha arsadiitti kan sun immoo kabajamu nuti immoo shubbistoota turre baandii Buraayyuu keessaan shubbisaan ture garee sochiin hojjedha jechuudha. Yoo kana nyaata nyaadhaa kootta warri baandii nyaata nyaadhaa ti hojiitti deebi'anu hin jedhan. Yoo kana namni hundi hiriira galee jira nama kana keessaan darbinee dunkaana achi jiru sana seenuudhaaf yeroo jennu warri baandii hoggaa seenuudhaadhaan jaarsi. Balbala dunkaanarra dhaabbatee jiru isarra tokkotti deebiinaan jedhe lakkee baandiidha jennaan deem baandiin abbaa kee yaabadu ila duuriyyeen seenee baadhe ila baandii wajjin nyaachuuf deema qaama qabaadhe hundumtuu ulee darra naqee ta'uu ijoollee warri na laalan beekaa yeroo biraatti na jeequdhaaf callisaniituma seenanii anis. Tumamaatu mana fuudhanii deeman achi na dabarsaniitu garbuu wayii keessa na dabarsanii na biraa deebi'an ammas deebi'an jedhee xiqqoo irraa siqee ollaalu edaa jara na ilaalaa jiru ani irraanfatan yeroodhaan karaa biraa naanna'ee seenuu fan uummanni akkas naanna'eetu jira dirree sana keessaan uummataan amma tokko na beeka gaa maaliif achi mana qopheessaa sanatti na beeku waan ta'eef mee sokkaan nan darbaa'uun jedhu edaa na ilaalaa jiru jarri xiyyeeffannoo narra godhanii na ilaalaa jiru. Amma yoo nani uummata keessaan asiyaasee uummata keessaan darbee goodaa keessa bakka lafa bal'aa sana darbuudha waan deemu fiigaatu madhufan poolisoonni lama. Ammas. Guyyaa guyyaa buleetii booddeetu madhumaa dhufanne namni na beeka namni hedduun na beeka waan ta'eef haga tokko poolisoonnis na tumurumatti ta'an achi baandiidha jalanii baandiidha deem baandiidha abbaa gaafadhu maa yeroo hin Akka itti uummata keessaa na baasanii boodarraa itti gaafataman baandichaa na barbaadeetu na seensise kunis ni jirti muuxannoo keessa akkasitti. As sibira qofaa otoo hin ta'in caala bakkuma hundatti namni kan nama ilaalu uffannaaf fiizikaaliitiin namni garuu kan madaalamuu qabu sammuutiin otoo ta'ee gaariidha innaa. Ani kanan ajaa'ibsiifadhu dagaagina qaamaa osoo hin taane dagaagina sammuuti. Mi'a kabiraas immoo barumsatti tokkoffaa baata'e kun amma dhugaadha. Eeyyani na yaala omaan jedhu qabxiin ani gadaanaa fide kutaa torbatti ture 92.5 fide innu gadaanaadha. Isa kan meeqa fidda ture? 99.2 kana ture barnoota illee baay'ee. Omaan jedhu bareeda ture jechuun nan yaala jechuun barataa 2000 keessa omaan jedhu tokkoonuma ba'a seekshinii. Akkamiin gara sirbaatti seentere caala? Gara sirbaatti ani guyyaa tokko gara sirbaatti nan seena jedhees yaadeen beeku. Garuu hawwiin ani hawwu waa 4 ture arfan keessaa 3 galma ga'aniiru. Ispoortii akka maleen jaaladha ture nan hawwa. Karaatii kan hojjechuu qilleen gaggaragaluu kan afaan hawwa ture. Inni ta'eera takka gaggalagalta istiidiyoo immoo siin ga'uu malee gaggalagaltee nu daawwattoota keenyatti. Guyyaa tokko dirree irratti walitti naaf fidu. Kubbaan taphattattee na fakkuru natti qoosuu fi. Kubbaan taphattee? Akka maleen taphadha. Dhugaa'ee.
guyyaan tapha eegalee kubbaan ani asii olee dhiitee agarra gadi hin deebine. Baay'ee gaariidha ittiin deebitee uftu. Hin taphanna dirree irratti waan gaddeebitu irratti fakkaatu. So wantoota arfan sana keessaa sadii galma gaaniiru aartiin galma ga'ee jira. Qabsaa'aa ta'uu nan ture isa kana jaj kan godhu uummata Oromooti. Qabsoon immoo yoo lubbuudhaan itti wareegamtee fi yoo galma ga'e qofaadha qabsaa amanamaa kan si jechiisu. Sunis gaafa galma ga'u biiftuun ishee mul'atteetti. Dhugaa. Guutumaan guutuu gabaatutti eeguudha. Inni arfaffaan maal ture seete? Egaa mana jira ta'uun fedha ture. Mana jira. Yaa manneen baankii keessa si galee barnootaan Itoophiyaa yeroo sana waan barataa jabaa ture. Isa booda raaree siyaasaa keessa buune hagaarraa achuma keessaa dhidhiitataa jira. Dhidhiitannaa kana keessa immoo dhufnee har'aas jirra. Egaa ammas barumsi umuriitiin hin daanga'u ati mallee mucaadha. Dargaggeessa qeerroo cimaadha. Barumsa keetti fuftee bakka yaaddees akka geessu hawwii kooti. Suni karoora koo keessaa tokkodha. Karoorri inni gara fuulduraatti qabu tokko dandeettiin qabuun saba kiyya tajaajiluudha. Lammaffaa immoo yoo rabbi galmaan naaf ga'e ijoollee haadhaa fi abbaan qabne gargaaruu yaala guddisuun kana karoora kiyya tokko ijoollee haadhaa fi abbaan qabne dandeenye gara maaliif? Ani haadha malee waan guddadheef mi'aa haadha osoo argee waan guddadheef jarreen sanaaf fakkeenya gaariin ta'a. Waaqayyo kan yaadde hunda galma akkasi geessisu shakkii tokkollee hin qabu. Inni sadaffaan immoo barnoota kiyyatti fufee digirii tokko lama harkatti nan qabadha nan danda'a jedheen. Hin qabatta. Hawaa sana maddiitti immoo ilmaan haadhaaf abbaa hin qabne maanguddoota dadhaboo ta'anii fi namoota isaan gargaaruu hin qabne. Yoo rabbi jedhe kaampaanii tokko maqaa isaaniitiin wanti jedhe har'aafumaan qabu qabeenyi kiyya uummata Oromooti. Waan achirraa dhufuun namoota gargaarsa hin qabne gargaaruun fedha. Oromoo qofa osoo hin taane namoota rakkatan humaniiti jechuudha. Kanuman nama ta'e hunda. Namummaa. Mee uummata Oromoof aamsa kanan qaba otoon kana jedhee kan jettu yoo jiraate. Uummanni Oromoo haala gaariirra jira. Waan bareedarra jira. Uummata Oromoo irraa dhala jirutti guddaan gammada. Ittan boona. Saba of ta'ee jiraatu waan ta'eef saba gabrummaa waggaa dheeraa jala ture assimileeti hin taane eenyummaa isaa kan hin dirranfanne roorroon itti hammaattullee waan ta'eef saba kana hedduun galateeffachuu barbaada. Inni kan bira wanti har'atti jiru ilaa filaa miidhaan deemuu qabna. Ani siyaasa fide keessoo hin jiraadhe nama jijjiirama Oromoodhaaf fide nan deeggara. Oromoon kana hubachuu danda'u qaba. Dirqama ani bosona seenee lolaa waanan tureef yookaan immoo waanan Oromoodhaaf qabsaa'eef dirqama ani taayitaatti ba'uu hin qabu. Ani taayitaatti ba'uudhaaf isa taayitaatti ba'ee hin deeggareedha furmaanni. Ofiif jecha dhiibne sadoo dhuunfaa ofii dhiisne saba kanaaf hojjechuudha. Kanaaf Oromoon immoo nama isaa hojjetu eenyu akka isaa hojjetu sirriitti waan beekuuf saba kana gorsallee hin barbaachisu. Qeerroo Oromoo gorsillee hin barbaachisu. Dargaggeessaaf dargaggeettii Oromoo gorsillee hin barbaachisu. Gama aartiitiinii fi waan hin danda'uunanis uummata Oromoo faanan jira. Jajjabaadhaa, jabaadhaa jechuun barbaada uummata Oromootiif dhaamsina ni qabu. Feesbuukarraa waan argame walitti duuluun akkasuma hubannoo malee abbaa fedhan hayyuu salphisuun nama beekaa Oromoo irratti duuluun. Diinaaf karaa saaqa malee bu'aa nuuf hin qabu waan ta'eef isa kana sirritti hubannoodhaan socho'uutu barbaachisa. Yeroo nuti keessa jirru kun immoo akka malee ishii dhumaati waan ta'eef yeroo akka malee Oromoodhaaf ciniinsuu guddoodha. Kanaaf uummanni Oromoo waan dhufte kana akka carraan kanaan dura nu mudate.
biliji yaasu akkan deemine dubbiin tafarii bantii akkan deemine oromoon nama saajabaa sirriitti kunuunsee qabuudha qaba. Isa kanammoo abbaan fedhe waan fedhe afarseedhaaf isa duuba girrisuu otoo hin taane oromoon gaaddisa tokko jalatti deebi'ee egeree isaa boru murteeffachuu danda'uudha qaban jedha dhaamsi koo kana. Namarraa waa eeguu dhiisnee ufuma keenya bakka jirrutti. Wabii biyya kanaa taane wanta guddaatu nutti kennamee jira. Adaraa guddaan nurra jira. Ati waan baay'ee isaa jettetti waan ta'eef namoonni keessumaa Oromoo ta'e kan Oromummaan beekne jiru Oromoon hundi qulqulluudha. Oromoon hundi gaariidha miti. Oromoof afaan Oromoo qofa baranii immoo sabni biraa. Bittinnaa'ee kan jiru kan Oromoo diiguuf ishee uma mul'atte ishee qabanne kan nurraa bittinneessuuf ka'anis waan jiraniif of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Gama aartiitiinis immoo waan baay'ee hojjechuu qabna. Mee aartii keessa sirbaa ala maal jaallatta? Fakkii kaasuu na yaala. Si kaasu moo? Na yaala ture. Wantoonni akkasii sun immoo. Nama si deeggaru barbaachisa develop gochuu barbaachisa so qarshii shanirraa adurree jirtu tokko kaasee mana barumsaa irratti laxafee ture hojii dareetiin yookaan hojii gareetiin kan hojjetamu ergasii as deebi'ee hedduu yaalle waan biraa keessan seenne. Jalqabumayyuu kan uumamte aartiif jechuudha. Situ kennaa keen barre malee akkasuma ammaanaa jirachaa turte malee ati kan uumamte maaliif ammaa fakkeenyaaf ani namoota adii namoota biyya alaa waa tokko qofa miti digirii fudhatanii kan ta'an. Doktorri sisuma loltuudhas si galee fakkeenyaaf ani pirezidaantii Raashiyaa. Akka malee jaalladha Vladimir Putin jechuudha. Farda gugsaa. Farda gulufaa. Karaatistiidha. Baay'ee nama jabaadha jechuun barbaadeen waa haxiqatu waa shan ol. Hin danda'a. Waan tokko nan danda'a yoo jette nan hojjedha yoo jette yaali garuu siif guuta. Kana egaa walumaa galatti. Dubbiin keenya kana fakkaatti funyee suuraa si kaasu moo? Har'a miti yeroo kan kaaftee sagantaa funyee shoorratti agarsiifna. Mee maaliinsaa eegnu koonsartii moo siidii eebbisiifatta moo Oromoon si hawwee Oromoon si yaade kana maal qabatteetu dhiyaataafi? Waan si ajaa'ibu keessaa biyya namaarrayyuu taa'ee albee maguutuun hojjedha jechaan ture hojii babbareeda. Amma tokko hojii bareeda hin hojjenne ani saba kanaaf sichi waan gaarii hin hojjedha jedhee yaada. Aadaa uummata Oromoo Oromiyaa keessa jiru irra darbee kan Boorana Keeniyaallee yeroo dhiyootti nan hojjedha jedheen abdii qaba. Jechuun saba kana walitti hidhuudhaaf Finfinnee fi Nairoobii walitti hidhu jechuudha. So uummata. Aga Mombaasaa qubatee jiru sanaaf aadaa isaaniillee uummata Oromoo biyya kana jiruun wal barsiisuuf nan yaada jedheen abdii guddaa qaba. So fuulduratti Oorabbi jedhee ammattillee barataa nuti hojii guutuudhaan nan ba'a. Yeroodhaaf immoo hojii waan muraasa uummata Oromoo biraan nan ga'a. Uummata na fedhaa turee fi uummata na jaallatuuf immoo koonsartii bakkeewwan garaagaraa irratti. Nan hojjedha jedheen hawwii qaba. Yeroo dhiyootti. Yaa hin danda'amas waan ta'eef yeroo dhiyootti na yaala. Kanammoo uummanni Oromoo abdiidhaan akka na eeggatu abdiin qaba. Gama hin danda'uun waan hin danda'uun uummata Oromoo waliin hin jirachuu barbaadeen. Baay'ee gaariidha. Hundaa ol immoo kan natti tole warra Nairoobii jiran Oromoota warra Mombaasaa akka dildilaa taate. Ambaasaaddara taate Oromoo as jiru faana obboloota isaanii faana akka walitti fiddu shakkii tokkoon qabu. Gaafas immoo sagantaa biraa hojjenna yeroo kee aarsaa goote dadhabbii kee irraallee otoo bahiin bakkansi waametti waan na argamteef maqaa koof maqaa daawwattoota televizyiinaa OBN'iin hedduun si galateeffadhaa. Baay'een si dinqisiifadhaa. Baay'een si kabajaa. Funyee guddaa galatoome dhumarratti dhaamsina ni qabu tokkoo jiraate. Qofaa kee qofa homaa gochuu hin dandeessu
fakkeenyaaf alagaa yoo ilaalle wal deeggaruu ispoonsaroota garaagaraatu jira. Yeroo hedduu namoonni keenya jajjabaan ijoolleen keenya ciccimtuun kaatee tafti. So sanaaf immoo uummanni Oromoo fi abbootiin qabeenyaa Oromoo akkasii bira dhaabbatan gamana waamichaan dabarsaa fi maaliif eenyummaa keenya kan dagaagsu nuyidha. Miidiyaaleen dhuunfaanii fi akkasuma miidiyaaleen hawaasaa hedduun uummata kanaaf akka bal'ina isaatti ga'aa miti waan ta'eef aadaan keessattuu fakkeenyaaf aadaan iluu, aadaan gujii, guutumaan guutuutti galaana yaa'een dhumne aadaan dhumne qabna waan ta'eef wantoota hedduu irratti hojjechuun ni danda'ama jechuu barbaadeeni. Sanammoo hojjechuudhaaf waan keenya hojjenne waan ormaa leellisuurra waan keenya osoo leellifannee. Nama keenyatu jabeeffannee gaarii natti fakkaata. Kanaaf immoo abbootiin qabeenyaa Oromoo akkasii waliin dhaabbatan abdii guddaan qaba. Atis jajjabaadhu dhuguma sitti muudhaaf miidiyaalee dhuunfaa garaagaraa kan biraallee miidiyaan amma Oromiyaa keessa jiranii fi bakkeewwan garaagaraa jiran namoonni jajjaboon waan garaagaraa saba Oromoo ijaaruu fi waan Oromoo utubu irratti hojjetaa jiraniif galatan dhiyeessuu barbaada. Akkasuma weellistoota Oromoo. Hadhaa hedduu keessa darbanii saba isaaniitiif waa hedduu arganii rakkoo hamaa keessa jiran fakkeenyaaf weellisaa Nuhu Goobanaa yeroo ammaa kana haala hamaa keessa jiru natti fakkaata. Kanaaf gama dandeenyuun artisti Fayyisaa Furiillee akkasuma Haaloo Daawwellee Laggasaa Abdii akkasuma jarreen kana osoo waan gaarii nu dhaalchisanii saba kana. Sagalee ta'anii owwaachaa fi turan jechuudha. Qabeenya nuti qabnu osoo waan keenya irratti investi goone abbootii qabeenyaa Oromoo illee ni gargaara jedheen abdii guddaa qaba. Kanaaf gara fuulduraattan illee fiilmii bareeda wayii hojjechuun yaala jechuudha. Kanaaf sana keessatti immoo industirii fiilmii afaan Oromoo ol guddisuudhaaf barreessaanis sana ta'u seegalee waan dura jedhe sana barreessaanis daayireektarris. Hojjetaan fiilmii sanaas weellisaanis anuma ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Carraan argadhu bakka wayiin argadhu waan irratti hirmaachuuf. Akkamii? Fiilmicha irratti. Nargatta akkamitti narganne namoota hedduu hirmaachisaa bosonattan barreessaa ture. Ammaaf waraqaan sun harkaan jiru irra deebiidhaan an barreessa. Seenaan sun sammuudhuma koo keessa jira waan ta'eef kanadhaa. Sanaaf immoo jajjabina hin jirru amma fakkeenyaaf keessattuu gama fiilmiitiin Oromoon duubatti harkifatee jira. Kitaabolee illee namoonni kitaaba barreessan namoota jajjabaatu jira. Lataa Qana'ii gama kanaan baay'een dinqisiifadha. Jechoota Oromoo ijaaruu fi waan Oromoo walitti suphuu baay'ee dargaggeessa jabaadha. Qeerroo jabaadha. Waan saba ijaaru barreessu namoota akkas akkasii kana namoota waan gaggaarii barreessan utubuun barbaachisaadha. Kanaaf weellistoota Oromoo guutummaan guutuutti galateeffachuun barbaada. Atillee guddaa galatoomii naa jiraadhu. Intarviiwu na gochuu keetiif sin galateeffadha. Silaa dafee tanaan dhufayyu ture xiyyaara dhoqqeen qabeetan dhiibaa ture. Egaa akkuma Hooliwuud fiilmiitiin guddate kunis immoo Oromiyaa waan tokko uumne. Akka uummata keenya bira geenyu shakkii tokko illee hin qabnu caalaa kan yaaddu hundi siifaa milkaa'u. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Obbolaa lamaantu mana nyaataa seeni yaanni lamaan isaanii garuu tokko hin taane tokko waan fedhiisaa miistuu ajajata. Inni tokko sofiif diimina gaafata tokko foon affeelli tokko waaddii fedha lachuutu karaa karaan kan qoccaala jedhu tokko paastaa hawwa tokko mottoo diimaa kan taa'ee ilaaleef gochaan sun oduma. Yaada isa tokko tokkotu nubatu isa tokko jedhe inni tokko nyaatutu wal mormanii lachuu kootu caalaa aduun itti dhiyee yeroon sukke jala walii galteetu dhibe yaadatu irrate. Haadhi mana nyaataa nyaatni dhume jennaan garaa nu birrate wal loluu jalqabanii namittis balleesse mii namni sadaffaan dhufee utuu murteesse jara lamaan keessas kamtu balleesse maaliif hin sirratu abbaan yaanni jallaa maaliif dura ba'a hormi dhufee teellaa. Eeddiin qaawwaa keenya argee ammoo yaadaan tokko ta'a diraa uummata duruu nuti of salphisnee wal salphisnaan malee qomoon keenya biyyi keenya sabni keenya silaa kan ittiin boonaniif innan baraan yaadaan dhukkubsadhuwanii waan nyaadhee buluun qoonqoof dhabnaan mini. Ilmaan haadhaan tokko abbaanis tokkootu caaltuudhaaf guddattu caaliif guddinaatu qooda wal gorsachuu isaan wal amatu isaan silaa kan walitti baqatu qaaniidha fira koo jarroo wal ajjeessuuf walitti kakatu
namanta namana distant isa male lubutin jiranne tun kana lalu sammun kun bukotu nusi waqumatu me sabaq annabiyya wal jalladda wal ifyada jade labsi sabnaniya wal taw sabaq war gaddonnan fayya sanata ubanna ni jira chumanna ti yostuna foyya hanguma yomit mal kenya barsa maluma abdinuman bawalla chabul nu guddutu wansa soresi soresa qale malifwa ma dabasaf malesa yesso nama yeso natunya ta fi yeso to kwa machun malifi gari walifia dumma di be walifi kenya botina manta jecha wal bishes wajatan wajra so bano lamme so abba mana fada mana no latto ladesu kanarra malini wa nama yadesu wa qayyun sodachu de ganni ofrat gari walifia du safu wal kabajun babannan nurkat chamsanu de ratero miro budidi kuwa bramit dem sakenya fidi abbitu nutro be bakkat warce namnu banno dabe yanni samance midan bidden taw gatin sami aye yo gurguru male bituf gabada ku yaddo nam afte maddu bi sagarami tibade ana ta inna la jide maltu yade umduntu ofisa fakkana maduga ofirre de barse kana machu figasi isheda isa isin to kasgode maliya bamba di ana maltu je kana fif balle se kan baka bufata la fanyat ni jiro de me fum fata yesi argachuf nisla ka butti de balachuf undum tuwal iba murkila mangi dutru gamba kala furdachu soromu mafte edir kamni egere biye sa egere dalasa gere biye sa maf wallalanam mali namni jejemu tif mafar fata ugan galchu de se waqayuf gala ta jejemu fo maf lallabu waqamiti danya ugan qapti kabu tume undum tu hamu amna sa yakarra ofege nama bradi sedir kama sabeke sila waqni malif faran dokfata takka qurra fadu takko dukumni malif nun tabata oyya barakenya barakenya janna kalubun ke sajira takka girkida ma takko mo kontotan kolfanya ragu barajenne wa amna makan sai bara bara wan undum tu nama rasu gara bara bura kalagasan ni burce ke sace kumbara maliti makaf barate dargaggeessi jaarsa sabbuu daarrukutee dhiifaman gaafatu qoma dhiibee jagguutee laalasayyuun saarfatu ka'ee teessisuu irra taa'ee dhaabachiisa ka'ee teessisee eebba fudhachuu irra jaarsa muufachiisa kanaaf barri keenya ta'ee barbaarsaa dheerachuu dadhabee lubbuun dargaggeessa maanguddoo salphisuu lammii ofii maraachuu walitti hamaa yaaduu waliin walamachuu akka hojii keenyaattu fooyyee qabaamar araar jechuu bannaan sichuu badabarre kabajamtoota daawattoota televizyinii OBN sagantaan funyee shoo akkasitti bareedee akkasiin bira ga'u kan taasise keessa inni tokkoffaaf inni guddaan ispoonsaroota keenya ispoonsaroonni keenya immoo eenyu seetan bara namaatiin ijoolleen ko eessatti baratu jettanii tasuma yaaddayina sababni isaas manni barumsaa boorii adiyuuz akaadaamii anisinii jiraa'e sagantaa funyee shoo irrattis ispoonsara waan ta'aniif hedduu isaan galateeffanna akkasumas waldaan aksiyoona fayyaa waliif hundi keessan fayyaa ta'a sibeen jedheera garuu sheeriin keenya gara xumuraa waan ta'eef dafaa sheerii bitadhaa yaaniiru ispoonsara sagantaa funyee shoo waan ta'aniif waldaa aksiyoona fayyaa waliif hedduu galateeffanna akkasumas immoo waldaan konstiraakshinii waliifis ispoonsara sagantaa funyee shoo waan ta'aniif hedduu isaan galateeffanna waa'ee ijaarsaa anaaf isa garuu sheerii bituu immoo hin dagatiina sheeriin keenyi gara xumuraatii isiniin jedhaniiru abdileen biroos oomishaaf tajaajila keessan karaa sagantaa funyee shoo beeksifadhaa isiniin jenna.